فيدا قبض صديق بيجي تغدكم بكم نزل التوتو جنجو لتوتو نم أيه من جنة جنجو لتوان سيقل ذاكي تبوي سادي تدريج لكنا جليلا على نيته وسره والإذنه كيلة كيلة الزنا وكيلة كل ما سيئة كل ما سيئة جرى غارقة دبيتا قتنا مبرد ديفته خبرة ببرد تغرى ببرد برد وقتي قدرها لغت ملي زاهنا الاسم وبعدين هو جيتون خبيرة لجيسا orang berat dengan orang akan mesti kita kan nanti hubun ansip ubah kamu sanis di sini dia cuba rana bana ni dan bagaimana nama orang kamu negara di sini ganti segera ansip ubah kamu bana berat dengan kena bila kaya jeju akan ada inna alladhina yaksibuna al-izma namni bahidha lagi khubudha lagi dusa izona bima kanu yartarifuna anasi itu gawilata saka falah hidup kentil bersih itu khubudha lagu تبي فودا لكن بيأتين تبي في تلفزيون يجيء توصلنا ما يلفز من قوله لو جود بتجي لا لا ذي لكن أفيد من جو تبي في تلفزيون فودا يجيء لكن بيأتين تزيد رنجاني بتبي في تلفزيون كنا وندي كنا في ديف بويتا إذا عواصف تجراي أسمع رأي غلا ما يلفز من قوله نمني جود بتجي ما إلا لا ذي لكن أفيد صورة نفودا تي سكتة كنتي كم جواري من جو أسنا الرقابة هركار رقابة فأماري أربع الرقابة هان إيجا دلتي نمني وان دبتي بر وان كوبو دلي جوان نماتي قوار كخوبو لاتيس كان موسيقى إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار معاشر الإخوة والأخوات أهيئكم بتهية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلي الرب سبحانه وتعالى قالني أجيو رب الإزة والجلال ربي سبحانه وتعالى نجي أولدت نديبس نجي أمبك خيري تقرتي والأرقون فيان وفكني إيمانا وفكني بكت تقرتي برنوت الرافرانو بكتيو غرتي واجاكس نتبو هارو تنتي ربي سبحانه وتعالى عريانو فيدو وانقودا دوبا إن شاء الله سقنطا غافي في ديبي دا إمو يسنيف بنا واني دولتان إمو قفاتو سلاو تليفون نيخي يخون فاچه بكيو داكي إدو چنقف يجر تلفون وخنا مكم قونا نهي سلا نمني ويتركتي ويتوني جي واني جفتي سغنطا قبدي سلا واني جفتي سغنطا يقدتي وصو سغنطا رتاتي دو بريدا خيمو قبو إيمون نمني واقافة اللين مدامي وانجروف ركتي وانجروف يرو ما دهسي سجي يرو ما إسامي جاو دو برتينيس يرو ما إسامي جويت ديرتينيس يرو ما إسامي جاو دولا فيتو هاتي فترة رجراتا فيتو جول لين ديمتا فيتو غرا برا ديمتا فيتو غرتي بكا في دجرات اني دوليتو ما غافي سيغافتا دولي غافي سيغافتا ربي على فيسو واتك غورون دن ديامو تليفونا غلتي والجه نما يو قبتي تو ما غرتي دولايچو زانتو زا صلاه سوبيتي زا صلاه عصريتي صلاه كناتي واتك غرونوتي غورنني يرولي غونيتي سغنتا لدا سبتيس غوني
ganamallee gartee yeroo ummanni keenya waa gaafatu waan beynu tahimnuuf jennee tadeebifnuuf jennee goone. Akkasumaanuu gartee yeroon tun illeen hin geessu. Akkasumaanuu namni illeen hedduun akka jira. Walakin ummata keenya kana wallaalummaa keessaa illee nuuf isaan illee walumaanuu rabbi nu haa baasu. Irra guddaa wanni kun gartee rakkoo wanni fidu wallaalummaa. Wallaalummaadhaa. Tanaafuu numa obsinaaf lennahu namni kun wallaalummaarraa rakkatee innillee muddamee dawwala. Atillee yookaan wayiirra jirta yookaan waa godhu jirta amma kitaaba fa'a dubbisuu nutti hin dhiisan. Amma kitaaba yoon dubbisinis gaaffii teessan deebisuun ni ulfaatti. Haqa himu wayyaami yoo waan dubbisin waan isin gaafattan kana deebisuun ni ulfaatti jechuudha. Ni ulfaatti. Akkasi muhe ayye muhe diishoo keenya ayye taate inshaallah rabbi nu haa laaffisu akkasi inshaallah amma gara gartee imoo isinii banaa namuu gartee tartiibaan nama tokko gizee dawwalee tokkichaa kana obsaaf hanga inni fixuu irratti mokorina irratti yaalina yaaliin godhina waliif obsaatii inshaallah gara gartee gaafii dabarra biinillaa. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خبر مدى كم دي أبو ليس ودرو مانواتي نياتش فتة تاوجر تدفي غافر ودو خبران وفيس اندربل نياتش فتة تاوجر تا بين يعني إيمو بنا جنار ما ندوالي آيه كوغني وي والخيج راشيخ وين في غافر تفعله كوغني والكي غاي كم قونا تنمو غافر دو سداتيني ما تيبتي Warri kuma qaban. Warri kuma akka warri siyaas kuma qaban asuma jirra. Nama lama sheekota lama kanuma gadda keessaa kanuma ijoollee ijoollee bakkataa kan qabeen qofa mana wal dhaqanne maatii haa itti waliif nu garaa. Hayyee. Akkasuma gara dubbiin kanuma dubbiin. Hayyee warri intalaa quban qabu sheekha tokko kanuma karaa deemu yaamtanii faatihaa isinii qaree akkasinni haa isinii godhe jechuu akkasiimi? Doolaara dhibbata ka fudhate? Ajaa'iba sheekni ajaa'ibaatis numa jira. Kabiir gululeen ganda keessaa hedduu jira. Obboleessa keenya kun waan jahu obboleeyyan kiyya naatu adda isinii baasaa. Waan jee anamma fuudhee jaartii qabaa jee warri intalaalleen quban qabu bikkuma jirru tanatti gartee Kabiir gululee gartee ganda keessaa doolaara dhibba takkatti kanninee faatihaa nuu qaree nikaa nuu godhee dubbiin tun akkamii tajjattu. Wanni kun akka gartee ummanni Soomaaleetii fi warri keenya Oromoon teenyallee hin gariin amma khutba sirrii moo maal jaanii sani khutba sirriin tun amma akkaataa lama. Kutuba sirriin takka tanuma abbaan nikaa sii godhee gandi quban qabne. Abbaan nikaa sii godhee gandi quban qabu ganda tiimuun feene atillee mucoo nikaa godhattee kutteen. Kun ni dandeema. Fi tokko immoo kagartee abbaanis haatinis nam tokko quban qabu sheekuma ganda gartee bikka jiru. Fedhu gartee Keeniyaa jira. Fedhu South Africa jira. Fedhu Uganda, Tanzania, Sudan jira. Fedhu Masri jira, fedhu Yaman jira, fedhu Somaaliya jira, fedhu Suudii jira. Sheekuma tokko gartee harkisaniituma gartee nikaa nuu godhi jechuun tun akkami? Odoo gartee abbaa intalaan barbaanne
abbaa intala telefoonaan odoon barbaanne abbaa intala odoon iyyaafanne sheekuma tokko qabanii gartee karaarraa nikaa godhuuntun jirtii odo gartee hin barbaanne barbaaduun alatti wanni kun gartee hin jiru dhoorkaadha mamnuu'a jechuu odoo waan takkatti gartee warratti hin himne yoommoo abbaan kiloomeetira meeqatti yoo barbaadamee dhabame sayyooyoo yoo taate gartee akaama biraati sanammaa asirra dubbachuun feen akaama biraati yoo kanaa alatti immoo osoo gartee warran talaatti hin himne isiillee warra keenyatti himuun fedhu innillee gartee akkasii kalaas sheeka tokko gartee karaarraa yaammatanii nikaa walitti hidhee maallaqa isaa fudhatee gidduuba hal yajuuzu haada laa yajuuz akkamitti hin dandeeyamne maaliif hin dandeeyamne sheeka wanni hin dandeeyamneef rasuulli salawaatu rabbi asalaamu aleyhi waan jee laa nikaaha illaa biwaliyyin nikaan hin jiru waliyyii malee manul waliy waliyyiin kun eenyu waliyyiin abbaa intalaa akaahoo obbaleeys adeerran oof akkasit deema tanaaf rasuulli salawaatu rabbi asalaamu aleyhi laa nikaaha illaa biwaliyyin yoo mitiyyoontun sayyibaa taateo sanuma assayyibu ahaqu binafsi hadiisa jawusan qabataniiti abu aniifaan faan abu aniifaan assayyibu ahaqu binafsihaa yaaniiti sayyibaan ifii ifkanuu dandeeysi kitaabni kun ammallee oromoo teenya keessaillee numa jiraabeef hay sayyibaa miti sayyibaan ifii ifkanniti bar akkasi jaanii gartee beerrilleen ganda keeysaa fatwaa godha warri biraalleen fatwaa godhu jiraa jechu sayyibaan ifumaa ifkanniti yaanii haadaa kijiba sayyibaan ifii ifkannuu dandeeysu assayyibu ahaqu binafsihaa jechuun sayyibaan nama takka heerumtee baate nama feete kayfii jaalattee heerumuu mirga qabdi jechuu intaltummaan dubraatis kayfii jaalattee heerumuu mirga qabdi walaakin namni isiin jaalattu san nama nagayaa ta'uu qaba as deebii bikka gartee nikaa sanitti sayyibaalleen abbaa isiin nikaa godha nama gartee isiiftee abbattiimtee gurbaan kun naatee akkanaa ittiin abbaan nikaa godhu tanaaf laa nikaaha illaa biwaliyyin jee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu aleyhi ayyumaa imra'atin dubartummaan feete nakahaat gartee nikaa'if goote biduuni waliyyaa fa nikaahuha baaxil nikaan isii baaxilaa tanaafoo ati ammaan tana yoo wallaalummaa waan kana goote odoo beeyti yoo goote haraan wallaalummaa yoo waan kana goote daftee abbaa intalaa dubbistee intaltinka gartee abbaan nikaasii godhu qabdi zinaarraa irra jiraa jechuu akkas jechuu jirta zinaa godhuurra kanaarra wayyaa akkasii miti barsiin jee fa nikaa huwa baaxil jechuun dhumatte hangasuma nikaan baaxilaa tanaafuu waan kana yoo wallaalummaan namni kun godhe naam wallaalummaa yoo gootan naam hookaan immoo zinaarra wanni kun ni wayya yoo jettee eedan baaxila lamadaati tanaafuu laa yajuus abbaan talaa dawwalteetuma abbaan hin talaa nikasii godha akkasi obboleessa jazaakallaa laazim adda deemuu qabdan ayyee galatoon ayyee fakkaata assalaamu aleykum hello assalaamu aleykum hello allo assalaamu aleykum waaleykum assalaam maa jette gaafadhu gaafi ayye kooko ol fuudhi allo sidhageya kooko ol fuudhi dubbadhu tifuufi gaafite si baasan ayye assalaamu aleykum waaleykum assalaam warahmatullahi wabarakaatuh maa jette sheeta gaafi qaba gaafiti wanni keeysaa jaamaa hin jiru gaqqabii achi qabiin hin jiru gaafadhu wan takka sodaatini yoo keeysa yette gizmo biraa keeysaan kottu mee walii obsaa warri imoo taan darbitan amma walii obsaa warri irratti hin dawwalina hangaan nama kana deebisaa deebisuuf hin dawwalina hin dawwalinaa obsaa asalaamu aleykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كوكول فودي تي غافي تي غافر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي نجد سنة فاز نجد الحمد لله فيا وريومون نوفسا نوفسا أي غافر دو غافي تي أصاب يا رجل تكان غابا أي أم بيارة أنا راسم بيكم بيارة باتيرو دو بسوني جمعة سنسالاتو idan la insalatu ana ma kajum matin tigo ka fadde buya ida da tiyo ida da insalani mana salata moy me akam ini tin mana buya ida da kusu dor kan mo mali rakon tajumma na da gefadu na da gefad me na sawin nas da gefacha dubaddu wani sige gijuru amma di tajumma raga fa chufe ta mo dubartin jumma da ite salatu ga raga fa chufe ta mo tagarte idati guya dirre ida ta ida ga fa chufe ta ida warati bire de idu si or kemo mo si tu afe ida dubarte an lazima ko ba ya ala imbahu warra mo woru du batir ari imbahu salatu san mutuma rafanana mo ira woni nakabona naima e kha warri bahu zitin dizan kazimi e warri bahu zitin divne bikay dele idu wan goru don de sunjiru yom mo zitin disini garte wan kana ati ivif havura rasuli salawatu rabbi salam alay dubartin dini tijirulen heydini tijirtulen dirre salata da kani falyata zinnaje irra fagatani Allahu akbar ajan achirra waragan isani ramti guya ida waragan garte wan somana gutu dalage namnu waragan ramti malaika kannaf badasa yechu badasni malin ji male badasa kannama tanafu dirre ida dubartin tadini tijrulen inafini daku gabdije rasul sallami yomo riyat biradele idu sidor kan wan taka wonni goru dande sun jiru yechu akas galato wasi mana salat ne juru akka salata jumma da bakka botani zuri salata ne salata ida dirre mi ida salata mana dirre salata dirre ida yo dirre yo dirre ida ndakinga manumati o vetra kala masalat na le onni ati salat tunju onni ati afurgote salat tunju ayye gaba sama jaza allah mutu ke sana marku ndite sana hariris akasi obleyan walif ofsa angana mato korabanu khana kasiti garte imo walra inda waltani walin jingina assalamu alaikum nu ofsa inda walina amana mato kujala khafne assalamu alaikum all food go go all food wa alaikum assalam wa rahmatullah aye eh rapita wa Ali saya singa suar pada misalnya itu jerap. Aye. Sekarang ni kita urabe gusi war pada kesihatan. Misalnya wajib jerat, misalnya wajib tu mal. Ini macam sekarang urabe gusi. Ah? Eh, ini biar orang jerat ama. Mal tak, misalnya. Kau tu ha. Biar tiada doai orang usir ulfai ha ini ha si bukan ini. Isi ulfai kerakap dunia kau kan? Ani mau tu, isi ni mau ulfai ni kau kan? Insa Allah jadi ni kan esok ini kerja. Isi ni mau tu tiada sani, jo ni kan aku dan digi sani, jo ni beli alami mang, kau ni asam itu urida jadi nak rasa. Baita kiri kiri ni, ati tim temi, nara gevar dokti. Nara gevar do atimat tim temi. Tim temi isvira. Lagi tim temi ni, tim temi. Fitad do me aye, fitad do aye, fitad. Eh, amma isni ra utubi ke, kami isni ha sokan kana air buki warbada, ane si, mana si? Am leo tim te, zina mat awan te, urfane, insane, dan luan insane. Isi ni mo yero antik ku abang siya, si ken je deh abang siya.
yero sanatti mintaa inni nati kenna jedhee malee mintaan hin godhamne jedheena akkan wanni kun. Masalaa guddoo masalaan teessan gaafiin teessan gaafii jabdu isiinleen gaafatti qoo abbaan kiyyana hanne eeguu jirti. Tanaafuu gartee atillee waayee jirtu yarri kun gartee badiif walitti dalageeti. Odoo isin ulfa garaa qabduun haa godhan jechuun jirta waan gootu waan akkanaa tana yookaan haadhaatu dhufee gaafata ati gaafachuu dandeessu tana akkasii uqti gabaabduutti. Nama sanirraa namni sana adda baasuu qaba dubbii jaarsisiitii fi isiin. Jaarsaa fi isiin adda baasuu qaban akka tana gaafatiin amma teetuma gaafadhuuti. Na dhaggeeffadhu uqti mee na dhaggeeffadhu qacoollotti anuma caqasimee. Jaarsi na dhaggeeffadhu jaarsii isiitii fi isiin dhufanii haa gaafatani kalaas dhumatti hangasu. Akkasi gaafii garii yoo gaafiin tun akka teessanii yoo taatee gaafattan naam gaafii nama biraatiif gartee gubbii adda nuun baafne gaafachuun hin ta'u. Asalaamu alaykum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Maal jette gaafadhu gaafii qaba ustaadha akkam nagaane. Nagaa alhamdulillah fayya. Halo. Dhagee ni dhagee ati fuufi. Gaafiin kiyya abbaa manaa kiyya baankii keessa hojjeta beektani. Maal keessa hojjeta? Baankii kana daldala liqeeffatanii anillee yaala kana jira. Baankii keessa hojjetamoo baankii irraa maallaqa liqeeffate? Hello. Liqiin baankii isaanii siin kenname na dhageessanis taate. Waan isin jechuun jiru abbaan mana keetii kun baankii keessa hojjetamoo baankii irraa liqii fudhate na dhageessu. Baankii keessa hojjeta inni mataan isaa. Baankii tam keessa baankii ribaa keessa moo. Baankii wanna keessa hojjeta baankii mootummaa kana keessa. Ayyee aboo warri miseenjaraa nuti hin dawwalina. Nun jeeqina mee warri miseenjaraa itti dhiisa dubbii teessan. Salaamu aleykum. Addaan nu kuttan nu jeeyxan gaawo. Maal jette mee? Hojjettoota baankii kana dirri liqaan kenna maaf beektan yoo ta'u addaan baafa jiru gaafa. Ayyee. Baankii dirri kana fuudhee siniini anillee waan qabu itti dabalee walitti mara binnee gandabdi. Dhala qabaa akkam ribaata hamaa akkam garuummoo mindaa isaa irraa murama jaa mindaa isaa irraa murama. Uqtiin na dhaggeeffadhu wajolotti baankii ribaa irraa maallaqa liqeeffachuun hin jiru shari'aatti dhorka haraami. Akkas. Addaan nurraa onni gootan gaa'e waan nagayaan deemu jiru warri miseenjaraan dawwalu. Isin jalaan fuudhu anillee miseenjara warra imoo malee akkas. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Aleykum salaam sagalee ol fuudhi dubbaddu mee. Akkam jirtu ustaad nagaa qabdu? Jirra nagaa qabna tibuufi. Ani jarman irraa eegame gaaffiin qaba. Ayyee. As bakkuma jira dhugaatti masjiida tun jira bakkaan anis masjiida sanitti salaata. Masjiida san imaamni gara naannoo ji'a tokkootii fi salaata jam'ii walitti godhe bakkeebaa fi ishaayii jechuudha. Ji'a tokko guutuumo imaamni ichuma qubata jarmanuma qubata. Imaamni asuma qubata garuu rakkinaaf jedha jechuun rakkinaaf sa'aatii wal jala jira namni jechuun ani irraa hin naaf hin jalle garuu namni sa'aatii magriibaa fi wanni sa'aatii isaa waluma bira jira. Namni ammoo wanti ishaayii salaatee galutti sa'aatii girribaa fi hedduu achi fagaata jechuudha namni ganama sa'aatii hojiidhaaf hin ka'a. Na dhagaye obboleessa kiyya. Ayyee. Na dhaggeeffadhu. Sa'a biyya Awurooppaa tana yeroo wal jala geessuu fi kana
waan kanarraa waan takka aslan baadii takka guutuu uzri jaanii jammii godhuu tana ani shariyaatti irraan beeku taakka ji sigale sa'aan wal jala dhufa jaanii takka godhe kana sheekticha kana godhe kana ulamaayii biraa ta gartee biyya awurooppaa jirtu san gaafadhu inshaallah gaafii tana ani ichin jiru. Anamma bakka sanitti amma sheekichi sun sheekichi amma kun inni sheekichi kun bakka hin jiru yeroo sadi yeroo tokko tokko imaama ta'e. Maaliif akkana goote jettee gaafatteet gaafattee isa? Isa gaafadde uummata hundaaf hime salaata jumbaa irratti uummata hundaaf ibsee rakkoo jiru hundayyuu hin himee garuu uummanni akkasitti waan inni jiru kanas dhagaanii hin salaatanii hangaruu jechuun akka kijatti waan daliila tokkollee hangaruu akka kijatti waan itti beekullee hin qabu waan shari'aa keessatti irraa beeku waan hin qabnu hangaruu waan kan. Qaalii isaa kana ani garuu yeroo inni jirratti imaama ta'ee inni salaachisaa waan kana qaalii isaa guutuu irratti akkamii uummata salaatuu dhaan afamaseera waan daliila ittiin arkiin akkamitti uummataan salaattare waan ragaa ittiin arkiin waan inni jammii godheef jammii inni gartee baatii guutuu gartee warruma ganda qubatuun innillee ganda qubatee gartee godhu kana akkamitti eeyisaa fiddee atillee akkasaatti gartee gidee salaachiftu jammii gootare biduun daliil. Ani wanti ilaalame jechuun yeroo baay'eetti namni saatii hirriba kanaaf jecha namni yeroo baay'eetti masjiida hin dhufu garuu. Namni saatii shaahii jechuudha. Baay'isee masjiida hin dhufu namni hin gala saatii sun hirribatti achiis. Tanaafuu namni baay'ateen dhufu jammi qoo godhuu qabnaadha akkasi. Namni tun jama'aadhaan salaatuu qabna haga bulii haga jiini kun achitti fufutti haga jiini kun dabrutti haga jiini kun wal jala buufnu achi dabrutti rakkina kanaaf jecha kana goona jechuu akka uummataafis garuu ibsee jira haala kana jechuudha kallee. An shari'aa tanarraan beeku an tanarraan beeku obboleessa iyyuu an beeku tana. Ayyeka anaaf garuu jechuun ani garuu amma akka fudhatetti an garuu waan tokko waan hin kallafus jedhee anis waan kana isa jala deemuu kiyya akkamii jechuun waan kana jechuun inni amma biyya jiru yeroo wayiitti amma gara biyya isaa deeme inni kuni. Garuu waan kana haala guutuu jummaa irratti uummata guutuudhaaf ibsee uummanni kana jechuun ammoo gochumatti hin jira akkuma sanitti salaatuu guddaa jechuu haga bulii akkasii san uummattutti. Mee ulamaayii biraatis gaafadhume inshaallah sheekan biraatis gaafadhume waan siin jaaniif. Galatoome yaadaa kalla ayyoo alayhi salaam. Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Gaafii qabadhiifama. Ayyee. Gaafiin koo ani urgaa gara biyya arabaa kana dhufee bilbilli abbaa kootii hin dalagu kanaaf haadha koo malee abbaa koo dubbisee hin beeku abbaa koo ammoo achirraa ka'ee xiqqoo natti muuffatanii jiranii yeroo. Sagalee ol fuudhi adda baas. Ummaatiin waan dubbisaa abbaa kiyyaan dubbisuu nan muufatee jira akkasi. Urga biyyaa ba'ee dhufee jedhee nama tokko dubbisne biyyaa qofa dubbisaa kanaaf abbaa koo ammoo dubbisee hin beeku darbeeti yeroo tokko tokko yeroo dubbisu ammoo ba'ee nan muufatanii jiranii kanaaf dawwaleefis illee hin beeku qarqaara illee hin beeku garuu ammoo waggaa lama keessa jira hanga ammaatti sagalee isaanii dhagee hin beeku kanaaf. Maaltu narra jira? Wanni sirra jiru gaa abbaa kee akka ummaa ta'e dubbiftutti abbaa kee dubbisuudha. Dhugaa haqni abbaatii fi haadhaa wal qixallee ta'uu baatu abbaa kee amal lama guutuu dubbisuu dhabuun dogongora huquuqul waalidayni. Maaliif annaan haadhaa fi abbaa fi abbaan kee si dhalee isaas si dhalee. Akkuma haati ta'e akkasii qabdutti abbaan kee akkasii qabaa kan ikaas godhu taa'ulleen abbuma keetii. Yoo gartee heeruma feetee afaan kamiin gartee abbaa keetiin ni kaana godhi jettan
yo abbaake amal lama guutuu telefoonan dawwalleef, amal lama guutuu gargaarsan gargaarre, umumatee dubbistaa, umumatee gargaartaa, kuni khataa dogongora guddaadha. Waan kanarra abbaake itti boochee dawwaltee naaf balleeyse jettee abbaake gartee araarfachuu qabda. Bakka san ammootu yeroo jalqabaatiif laakkoofsa tokko bakka wal olaalee yeroo dheeraadhaaf oo yaalu laakkoofsa barreeffanne hin dhumne qoma yeroo yaalu laakkoofsa wal dogongoree ture haga laakkoofsi naasirraa'ee jedhe ammoo baay'ee dubbiseenii yeroo jajjadhu ammoo baay'ee na hisannoota hin qabanii dhugaallee yoo itti himu baay'ee na amananii qarqaarsa irratti ammootu abbaan kiyya hawwata lama qabanii lamaan kana keessaa ammootu haadha keenyaa fi haadha mana masaanuu sana ammoo ija tokkoodhaan kan nu laalanii miti. Kanarraa kan ka'e ammoo wantoota ani isaan gargaaruuf kanaa fi osoo hin taane qabeenya waqee irrattuu kan ija tokkoon nu laalanii miti. Kan kanaafillee jecha gargaaruu dhabuu osoo hin taane lakkoofsi isaanii naa hojjetu iyyuu. Ayyee lakkoofsi yoo isin hojjetin ati abbaan kee yoo jaartii lama qabaates ija tokkoon isin laale laaluu baate isaatti gaafatama. Isaatti gaafata rabbiin isa gaafata. Maadaama abbaakee ta'uudhaan akka waan sirraa qabuuf isa dubbisuun dirqama. Feetuun illee gargaariin dubbisuun dirqama sirratti. Qabaattu gargaaru yoo abbaan kee qabaataa ta'e immoo dubbisu. Abbaan kee jaartii lama qabaatee ija takkaan nu laalu maali adilii san ati intala isaatii san gartee warri ma hijaa akkanaa gartee abbaarratti wanni godhu san sirrii miti gongora. Dongora abbaan kee yoo jettakkaan isin ilaalle rabbiin isatti hin gaafata. Ati immoo abbummaa keetiin abbaa kee ta'uudhaan isa dubbisuun sirratti gartee dirqama waajiba sirratti illee sirratti waajiba akkasii of ta'e. Inshaallah gaaffii lammaffaa dhiifama siin kee kudha baadhe. Gaaffii lammaffaa yeroo jalqabaatii fi mucaa wayii jaalladhee ture inni wajjata waajiraati. Mucaa kana ammoo amantaan isaa akka kiristaana ta'e osoo hin beekne yeroo salaama na gaafatu salaam aleekum jedhee na gaafata. Yeroo salaam aleekum jedha irraan deebi'ee adii yoo rabiyyaa fi wantoota dubbisa adda addaa kan quraanaan wal qabatu na erga. Kanaaf jecha baay'ee natti tolaa ture. Booda ammootu tole uma rakkoon qabu ishiin jedhee waadaa seenee fi booda gara maatii keenyaa yeroo deemu osoo hin taane akkanumaan isaan wal na barsiisan isaanii walii hojjetan kana yoo walitti dhiyaateetiin akkam jedhee qoradhee jedhu amantaa musliima ture. Garuu abbaa mucaa kanaa musliima inni kiristaana ta'e jennaan mucaa kana waan dhaqalee hin dubbanne bilookii qofa godhee jaallisee hin argasne lollollee bilookii qofa godhee dhiisee booda mucaan kun ammootu isii bakkaa eeggannallee natti hirmuu diddee bilookiillee na jalaa na baatee akka buleessaa keetiitti na laalii jennaan kanumas illee hin danda'amu jedhee waliin haasa'u dide. Booda mucaan kun ammoo hiriyoon ijoollee mucaa kana sagalee ol fuudhe lakki haasas gabba hiriyoonni mucaa hayyee hiriyoonni mucaa kana ammoo akka kun tasgabbaayu waliin jalaa banii haasofsiisi ofirraa tasgabbeessi cufi malee yeroo tokkoon siireesiitti taatee hin cufini. Siireesiitti taatee amma cufuu hin qabdu. Maaliif jennaan qaama barate waan taatee jettee ammoo cufuu suuta adeemsaan cufuu qabda malee naan jedhan da'an ammoo waan jechuun akkanallee irraa osoo hin beekne tasaan itti seenee waadaa seenee jedheef ammoo hin danda'amu. Achirraa ani qaraayyuu sababa keetiif jecha ammoo ijoollee biraa tarii ijoollee isaan wal na barsiise saalfadde waan waadaa seeneef amma ammoo dhiisee jedhee an nama biraa ammootu nikaa godhadhe. Erga nama biraa nikaa godhadhe kiyya dhagaye ammootu. Baay'ee tokko na abaarate baay'ee natti aaree natti dallate abaarsi inni na abaare kun akkam. Gaaffii bareeddu maashaallaa jazaakillaa kheer jazaa obboleeyyiin teenyetu waan jechuu jirtu gabaabduutti gurbaa tokko gartee wal barree gurbaan kiristaanaa kiristaana ta'uus hin beekne assalaamu aleykum jeeti waan adda addaa waa'ee quraanaatiif kana gartee ergaaf waan gaggaarii islaamummaarraa gurbaan immoo kiristaana abbaan musliimaa. Kana gaa wal jaalatanii isiinleen jaalattee baallama seeneef waada seeneef jette. Hangaruma gaa warra gaa erguuf ati alaa kulliyaal gabaabduutti gurbaa kana gartee saayibban natti himan akka gartee inni kiristaana ta'e. Sanarratti biloog godheetti ni tolchite ukti biloog goote. Gizii ati biloog gootellee akkamitti maaliif biloog gootaa ogummaa takka ittiin godhinii suuta dubbisiitii maarree wanni akkasiin daleetu biloogiin teessirri.
waadaan seeneefinis waadni baatila. Waadni duraan ati seenteef waada baatila. Osoo nama muslimallee taate gurbaan kaafira ta'uu dhiisi, muslimallee yoo ta'e waanni si waada seenuufiin hin jirtu takka ji'i. Deebi'eenni si abaaree maarree si godhu baallama waada isaa duraa balleessu jalaa diigu. Inni si abaaru waa takka si godhuu danda'u, si abaaruu hin danda'u. Waa takka si abaaruu hin danda'u sirri gootee baga biloo gootee si galee kaafira eegatee wajji haasa'uun hin ta'u. Tasgabbeessii fi maarreen hin daleetu. Amaarinyaan akkasii duraaf abbaaki. Tasgabbeessii fi maarreen tasgabbeessii jaaniitii ati jaalalaan si qabsiisanii dhukkeessi kaasuu deeman. Wanni akkasii hin jiru. Eega gartee ka islaamaa kana heerumte nagayaan dubbiin dhumatte bilookirra kaa'e hirrumaa'uun kaasin kan akkasi. Jazaakillaah. Keeraan gaaffii sadaffaa dhiifamaa obboleettiin xiyyaa tokko sirriitti yeroo duraan irraa amaalo ibaadaa kana sirrii wordofti turte gaaffii kanumaan wal fakkaatu deebi'ee halkan naannoo masgiidaa baadiyyaa keessa kan jiraannu nurraa sirriitti fagaata anaaf qofaa maabiraa laayitarii jennee laayitarii tana lakkuu nuti xiqqoo kana katamaadhaa qabannee gallee isii tana lama sadii goone akkasi isii ibsannee dukkana roobaatiinis ta'ee ifaanis ta'ee akkasi nama lama tanaan wal qabannee deemnaa halkan karaa yoo cibullee achi gaachanii irratti ibaadaa kana wordotti anammootu diriyaa shiita jedhamu kanaa fi akkuma arge uffadhaa isiin ammoo sirriitti hijaaba fuulan dhoffattu malee hijaaba adiyyee kana ni uffatti. Hayyee isiin ijaaba ni uffatti ati immoo shiituma uffatta. Shiituma kana uffadhaa gurdii uffadhaa achi booda irraa ammootu fuula iskaarbii kiyyaa hin uffadhaa akka isiisan hijaaba yeroo baay'ee hin uffadhu sirrinna irra bakka haala quraanaa kanallee osoo dandeette barachuuf narra yaalii gooti anammoo barnoota jaalladha barnoota kana nat tola yeroo duraa quraana osoo qara usheettichi natume masjiidaan dadoobbiin erga suni ammoo quraana hin sodaadha bakka waan deesanii naallalanna fakkaata saniif jecha isiin narra ammoo quraana kana jaalatti booda mucayyoon kudu akkas taatudhu waliin bakka tokko teennee barannu waliin guddannee waliin barannee mucayyoon tun tan mana kaaniiti. Booda mucayyoon tun mucaa kiristaanaatti heerumtee jennaan obboleetti illee natti fakkaattu dubbisee salaama jedheen beeku jaalala isiif qabusu hundisaa akkuma jiru onne kiyya keessaa dhokin ta'e jaalala mucayyoo kana bifa kamiidhaan deebee ishii jaalachuu danda'a bifa kamiin salaama ishii gaafadhu kana akkamitti jaalalli yeroo duraa isii waliif qabu sun akkam naaf deebuu waan hin dandeenyeef teennataa teeyyuu teennantaaneyyuu manatti fakkaattu. Garuu ammoo ijoollee lama qabdi guyyaa tokko ishii gaafadhee hin beeku intarneetiin fayyadamte abbaawurraa ofii guyyaa tokko maqaa ishiidha hin beeku. Bakka kanatti ammootu ishii obboleetti na fakkaachuu diddu kuni maali waan ta'eefi xiqqoo amantaa ofii kana waan gadhiistee kiristaana heerumte osoo hin taane bakka sababa kiristaana heerumteef qofa bakka na jibbisiifte. Akkamitti heerumuu dandeessi kiristaana? Jaalatteetuma. Ani maal beekamu? Oduma waliin mana tokko keessa gallu ofuma biraa dhabee waggaa tokkoof baddee erga finna dhalatee finni bakka baddee jedhee abbaan koo baay'ee dhiphataa ture waraqaa suuraa isii poostiin godhee gallakkisa magaalaa hundarra jedhee barbaadaa ture booda ammoo obboleetti kiyya kana ammootu fin mucaa guddatee ji'a shan akkas ga'ee ishii katamaa keessa dhiibtuu argee erga jedhee ammoo qabee erga qabee jedhee gadi dhiisnee yooma san bilbilee ijoollee faamilii abbaa kootii kan keessa jiran bilbilee waamee eessa akkasiin jirtu maatiin keenya barbaadaa ture akka carraa arge jedhee booda lakki bakka akkanaa jirti jedhanii tiichallee duraa ammoo hin beekaa erga ishii fuudhee ammoo argee hin beeku booda an jechuu gadi hin dhiifne achi maatiin keenyatti dhufan haga maatiin keenya dhufu lubbuu qolee obee gadi hin dhiisu jedhee namoota baay'ee achi dubbisanii manuma qabanii achumarraa isaa tursiisanii booda an erga maatiin keenya argee jedhee gara keessa deemuu dandeessaa. An obbolummaa si waaqadhu kana booda ammootu akka dura si jaaladhu dura ammoo jaalalli keenya keessaa badee hin jedhee ni dhiise. Wanni jiru uftii teenyu wanni jiru kalaas gabaabsi asbiti wanni jiru intalti musliimaa takka gurbaan musliimaa tokko intala kiristaanaa tagartee ahlul kitaab tagartee amantii si hordoftu fuudhuu ni danda'a. Walakin intalti muslimaa takka gurbaa kiristaanaa heerumuun haraami dhorka. Abbaallee abbaan isiillee ni haa godhuu danda'u nam tokko ni haa godhuu danda'u. Tuni badii biraati achi lafa kaa'ii isii gartee ati waan isiin waan akkasii gooteef jibbuu ni dandeessa. San akkasii tagartee
wanni bay taati akka isiillee bilookuma irra keessaati illeen bilookuma jechuun kuma bilookiiti. Bilookuma irra kaayee abbaan koollee sababa ishii galchuu didee ni kaayee isii godheef abbaan koollee hamma jaalala isa jaaladhu abbaa koo yoo isaanii isaan fuula keessa yookiin dhungadhee jedhe natti hin tolu haga kokkee abbaa kootii jala dhungadhu malee ammoo abbaan koollee jaalalli isaanii guduma akkasii jiru akka bakka natti dhufaate maaliif akkamitti jira. Itti gurguruu dhabanii sirriin goonee jedhee maqaan itti aara natti aara abbaa koo afaanii baatee dubbatti natti. Abbaan keetiis lama dandeekaa godhuun sun sirrii miti silaa gorsuudhaa mucayyoo nama biraatti silaa nama musliimaati gurguruu qaban dhuga baantaa akkasii inshaallaa baara kallaa beekii ati namoonni jii abbaa kee immoo ati tabadiin ni dalagee isaatti gaafatamaa abbaa kee akkuma duraaniitti jaaladhu akkuma duraaniitti kabaji inshaallaa jazaakillaa keera jedhaa galatu. Amin. Akkasii ikhwaani bilookiin tun baguma jiraatte tokko baraa sheekha bilookii na gootee jaa bilook takkaa nama goone kanaan rabsee oo bilookiin goone hiinsi bilook godhaa buleessoo kanaan rabsee oo bilookiin goone takkaa. Asalaamu alaykum. Asalaamu alaykum. Nageessa mee kookool fuudhe. Anu sin dhagee oo warabba koko ol fuudhi jala siqii akkas dhagee utti hin jirru. Sin dhagee mu. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatulahi wa barakaatuh. Aye koko tiide iti ol fuudhe iti dubbatu. Seeha gaafin qaba. Aye gaafan. Aye gaafin biyya arabaa kanatti gaala osoo dalagu gaala akkuma isaan dhahee jeeffte akkuma harka dhufte du'atan irratti. Gaala jeeffte. Gaala jeeffte. Dhooyitee jeeffte maalif maalif dhooyitee oo. Dhahees maala jeeffte. Maalif dhooyite. Maal oofuuti maal wanti na cinaa fiidheetu maal kumaan dhagaa tokko hin darbaddeen dhagaan morma kana kan jedhee kumaan tuute gaa ni na cana hin darbanne tara dura. Dhagaa guddoo itti darbatte kaa yaabba haaya du'e gaalli. Asi bakkuma duute bakkuma dhugguun kee gaabaati. Haaya duuba namichaa maal jetteen abbaa gaalaatiin. Namticha maali waayeen gaa namtichi arabaa ogaa dhufe ani na jeefneen jeeni. Haaya. Ani na jeefne yeeni tumaan kalaa si waati jeesu baafte rakkoon qabu ati jeeftummoo baati ta'een jirtu naan jeesu mukkosni biraa kutee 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 biraa kutee chumaaniin biraafadee jalaabadee kuteenis. Yoo ati jeefte baatiin ta'een jirtu je. Yoo ati na jeesin immoo uumaa je garte. Yoo ati na jeesin rakkoon hin jiru je. Egaa gaala ajaa'iba gaala qaalii kana jeefteeti. Ati silaa waa odoo gartee ni na jeessatti na jeefne. Isaanii na jeessatti na jeefne kana kuma tasaatu na harkaatti buute egaa silaanii na jeessatti beekee hojiin itti darbadha. Haaya. Akkasumatti buute egaa kanarratti tolbaan irra jira mamatu irra jira. Ati alaa kullaal waan kana egaa silaa waan san kafaluufi qabdaa. Shibulaam diidhaa. Beekaa na jeefne. Eegaan biraa kutee ati hara waggaa geessanallee ittiin dawwale. Naa jeessallee eega naa jeenii naa kafalli naan jee. Haaya. Si kafaluu duwara maal meeqa innaa riyaala kuma shantami jee riyaala kumatam silaa kabaal dhibee biyya sanaa hundu fuun jeen. Hayyee dhuga. Achumaanii maal gaa achumaanii firaa dhiif. Achumaan firaa dhiifte. Achumaanii. Ani ka masumara na kaaka busaan illee shari'a san illee darbee sana achuma fudhate. Yookaan si qaba shari'a wasanii si jala deemee si qaba yookaan hawa waajin giidhaa buleessu. Hawa gaara bisee habaasu moto boddoo ati jaalla dubbiin jabdu riyaala kum shantamiis silaa qabaattee ci hundeetu kum shantamee isaa fiddaan. Riyaalli kum shantamoo himaa laga. Tolbumaan irra jira malee waan biraatii mika. Wallaahi gaa Allaahu alam. Allaa walaaf namtichummaan garte ati numa toobaddu maal gaa wanni beeyta
dubbin jabdu akama insha Allah me dubbi dana itti barbaanna insha Allah ma sheko ti bira ga batte ina tuna fanin beito baima e baima duga duga odon beine jefte ega kasetin moto baddu insha Allah ma rabbi furmaada rabbi abidu shekota gibira gaafateet shekoti suudi jirtu ma gaafatin wallahi shekota gibira gaafanne meen wa gaafado ti me kabraati sun wa gaafado ti wanja an jaga si me dubin jabdu wa anta la hukmi gaita takka wanna tan ga eh ya chunga wanta ka kanam ni garte ga odoni na jezeti na jezin ga nuwa disa fa bang abichin wa disa fi suma fi disu ga bagay na kafali tisi kafalun dan desu indi len wan jiya baati ta kasir or ku khe ga allah alam masalatana insha allah ani barba anne ngo len khiya wan baati la mati biratabe riyala khumala ma fi dibba jabratabe na khumala war dibba jabratabe خلاص انا وربي برخا غدو في خلاص ان شاء الله اتوكل على الله اي اي يا شيخ يلا تو اي السلام عليكم وعليكم السلام اي وعليكم السلام اكم شيخ النجا في الحمد لله وفي اجرتني فيا جرابو الحمد لله شيخ قرنا قبچ دندسني سغور رقم كم كم ننسو داتا دي واغافچو زاتي ان صداني وانا دو واغافچو برباده هاي غافدو خلاص هاي مالجت هاي واي مالي ها aye oso ore ni kango dine bira jrate aye ega bira jrate achoda jella makana boda ya ai se ore le kanu idani itapanu idani achoda dibki da mungu ke ore dusse ne kango se aye ikhasan into in itanille barbar bahe jirti tan waga fasiyachu yari adda aryani tawbatani yozin ul fagara qabate ega deise boda akasin nikhan godama khalas aka sirri miti dogongora dogongoro hatta os nara gefadu me nara gefadu fitatte me hatta osogarte ulfalle garan kamne wan badi olid dalaganif jez lama sadi garte adda turani tawbachu qabana kasin kha goran khalas yalla sana akama birat akama birat duranu wan kana garte mal fonni goran isa dubbistu qabdisan aka aka birat san khalas dubbintum filima birati wangotun sheikh jabir riyad jira sheikh jabir gafad inshallah akas machi sim brojo akas god inshallah السلام عليكم الو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام اكم شيء انا كمان جرت نجي اجر يا ابو بقى انا جاءت انا كسان اللي ربي قال يا رسول غافيت سانغا با هيا نمي صحابات وقرب سي ني كفر امون كفروا مايتي
tokko namni arramoon kafaruun jedhe. Sahabaa rasuulaa namni arrabse ni kafaramoon kafuruu akkasii jirta. Tokkollee haa ta'u nama tokkollee tokkuma isaa namni arrabse ni kafaramoon kafurume. Awwaalan duuba dubbii kufrii tana namni gartee sahabaa arrabse san nama gartee wallaala jaahila moo waan kanarraa beekamoon beeku ni hubatan dura gartee wanni kun sirrii miti. Si galu jira. Aslan namni kun immoo yoo gartee aqiidaa shi'aa qabaatee sahabaa arrabse khatarun adhiim haadha faasiq. Faasiqa gartee dubbii hamtuudha jechuudha. Yoo immoo Aayishaa ummul muuminiin isin akkana qullaa deemtee amma dura akkana zinaa gootee je'ee yoo dubbatu taate haadha kufri. Si galu jira. Akkas inshaallah. Gaafi biraa gaafatamuu hin danda'a. Gaafadhu ayyee. Nama kun qabrirra diimee faa waa qalu kana ammallee nama mawluuda jedhee dubartii wajjin waliin laaqatu kan kanatti imaama qabachuun ni danda'ama itti qabachuun nama kan. Qabrirra deemee maal godhatte wayi qala. Wahi kala qabrirra diimee wahi kala ammallee mawluuda faa jedhaniiti dhiira dubartiinillee walitti laaqatu kan. Ayyee tanaafuu duubaan hidhamuun duubaan itti hidhachuu dandeemaadha imaama godhachuu. Ammallee ni kaa'u namaa godhuun danda'a akkasiisun ni kama kana namaa godhuu ni danda'a. Wanni jiru obboleessa qiyyaa wanni adda baafachuu qabdu qabriin inni gartee sheekha ta'ee sheekni kun wayinaa godha maganta naa dhaabbata sheekni kun gaafa qiyaamaa gartee. Magantaa rabbi dura naa dhaabbataati je'ee yoo achitti gartee qabrii isaa qaluuf taate shirkiidha tun. Shirkii gartee khurujaan ilmillaa faarraa nama baaftu fa'a yoo nama gartee waa beeku taate. Yoo nama jaahila taate itti himan dura. Si galu jira? Naagaluura. Mawuludaas yoo useetuma godhee gartee dhalaa ijoolleen laaqame dura mawulida gartee bidaadha. Mawuludha godhuun islaamummaa keessaa nama hin baaftu. Si galu jira? Tanaafuu namni tokko imaama gandaa ta'e yoo mawuludha godhee waan biraa shirkiin isa islaamummaa keessaa baaftu yoo hin qabaanne duubaan salaatuu nama dandeessa. Jazaakumullahu khayran umrii keessa rabbi adeere sugaa sheekha umrii dheeradha barakataa oolaa bula. Ayyee inshaallah. Ikhwaani waan garee dubartiin badii walit dalaganii fa'a nikaa gaafas gartee gaafa jaalala qabduun badii walit dalaganii gizee maqa biraa heerumuu feetu saniin gizee adda deemte nikaan san ni taa'ii jaanii waan akkanaa gaafachuun xiqqoo waan ajaa'ibaati. Asalaamu alaykum. Waalaikum salaam wa rahmatulahi wa barakatuh. Ayyee. Sheekha maashaallah isin argachuuf baay'ee gammade. Ayyee. Yeroo hedduu isinuu hordofamtu jira bara sallaa fiisuu gaafii takkaatti hoyi qaba xiqqoo hoyi. Ayyee. Sheekha waggaa tokko dura ani biyya arabaa kana jira. Aaya. Billi hoyi namarraa fuun. Fuutan. Fuudhee eegas yemmuu tuyyuu yeroo sanitti ijoollee wayiitu ijoollee xiyyanna bira jiraa ijoollee galfachuudhaaf birriin qabu namarraa arabarraa dhiqeeffate. Aaya. Yeroo sanitti ammoo birri san deebisuuf birri harkaan qabu hin dhabe hojiillee hin qabu hin dhabe. Birri liqeeffatte san kafaluu dadhabdu. Kana ammoo tuyyuu. Wayiitti kafaluu dadhabee fichaanlee fi kafaluu hin dandeenye jedhee. Aaya. Hojjetadhee yoo roobbi jedhee yoo roobbi keessaa na baase sii kafalaa jedheeni walii gallee. Eegana ammoo tuyyuu alhamdulillah hojjetadhee illee roobbi waan marayyuu keessaa na baasee fatiraa keessatti bahee birri sandee argatee naaf jedhee namni hin jiraan beekaa soo inni nama yaadatee argine namni argatee.
birri san argatte namicha kannite birri argatte namticha dhabe o namticha dhabde mana isaallee dhaggee iddoo isaallee barbaade waan takkan dhabe aya akkam godha birriin sun haitannada jirti fayyaade akki gootu birri san maqaa isaatiin sadaqaa irraa kanni gaafa isa harkatte immoo yoo inni isa agarte naa kanni siin jee inni kannitaaf san immoo sadaqaan gama keet deebiti siif taati jechuu akkas sadaqaa maqaa isaatiin irraa baas feetu masgiidaaf feetu waan feeteef sadaqa tuljaariyaa maqaa isaatiin irraa baas birrii san jechuu namni suni akka tokko hirrina qaamaallee qabaa namni yeroo sanitti an itti jalladhe akka isaan horfadheetiif yoon abaara jedhee baay'ee sodaa guddaa qaba yerootti jechuudha eegaa yoo dandeessa hanga barbaaddu barbaadi yoo kasit dhabde kas godhiif inshaallah allahu alam gaha ayyeeka inshaallah baarakallahu fiikum tanaafuu shamarran gariin wanni nurratti hin dalagina filima nurratti hin dalagina filima nurratti hin dhiqina nutilleen isin daranii badii hojii daleeydan nama tokko deebitanii gizee gartee heeruma barbaaddan kasanii hojii ol dhabdanii nikaan san duraanuu hin jiru jaanii ni jiraahii jaanii gaafachuun dubbiin san dubbii hin taane assalaamu aleykum aleykum assalaam waraxmatullah akkam naga jirtani ustaaz nagaa jirra alhamdulillah aga naga jiraatan oi qaba gaafiini waa'ee gasi sadaqaa amma sadaqaa yoo sadaqataniif hin jedhani sadaqaa hoyi masjiida fakkeenya sadaqadhe yoo jedhe deefee masjiida isa irraa masjiida biraati jijjiireetin yoo sadaqadhe akkam diliin irra jira masjiidni duraan sadaqatte san wayii harkate moo maaliif irraa jijjiiruu feete masjiidni duraan ni iyyatteef qarqaarsa namaa hin qaba waan ta'eef amma isarraa jijjiireeti ka qarqaarsa qabne wayitii fi dabarsuu yoo barbaada duraan qarqaaruu turteemi duraan dura masjiida saniif hin iyyaddee bakka amma namni isaaf hin iyyatee waa erga heddummaata jennaan bakka masjiidni dadhabeeru kana adee isaanii fi dabarsuu danda'a ni dandeessa waan rakkoon qabu masjiida irra hamaa ka gartee waan takka hin qabneef dabarsuu ni dandeessa horii keeti akkas gaafii biraa ammootu yoo gaafadde akkam gaafadhu dubartiin takka akka amma fakkeenyaa fi jaarsa waliin turteeti dubartiin takka jaarsaa wajjiin turte dubartii jechuun manguddummaa deemteeti osoo manguddummaa osoo jechuun jaarumalee osoo hin taane alaakuun laali bakka amma ishiin lakki amma jaarsa kiyya kana hin barbaadu yoo jette jaarsi jaartii biraa qaba isiin immoo amma jaarsa kiyya hin barbaadu jetti eega inni fuudhee kana jetti immoo akkami dubbiin mee adda baasika eega inni fuudheetiin bakka baay'ee waliin ture kayeellee lakka nama si barbaadaatiin hin jiru bakka danda'a hin jiru waan ina dhukkubuuf illee waan galfaa qabuufi bakka achuma gali yetteetiin wanna jetti waan san dilii irra jira jaartii guddoodha garuu jaartii guddoodha oduma isii hojii jiru talamadaa fuudhee oduma waliin jiraaniiti amma ani dadhabadhee taanuma bira galii jetteen nama gudda isin isin nama guddaa jaarsicha mootuyyuu lakki dirqaamaas galuu qabaa jedhee baay'ee tokko kaayi wajira godhaa turan gisee baay'ee deemanii jaartiin ammoo lakki nama hin barbaanne jiranii bakka waan waan gootu sitti himaa dhagaye sawdaan rasuula salawaatu rabbi asalaamu aleyhi wayn imra'atun khaafat min baaliha nushuuzan wayta dubartiin takka yoo gartee fakkeenya ajaarsa isii isiin nama guddaa taatee miciyyoo jaartii lamadaa tasadaffaa xixiqqoo tana bira gartee onne jechuu fedhe akka isiin gartee akkan hiikne gartee yoo feete ani guyyaa kiyya dabarsee abaluuf kanne jaartii teessaniif kanne isuma bira bulii umaa rakkoo hin jiru immoo gaa jibbansa waan biraan qabduuf jaartiin tamma yettutuun akkasiimi kalaas jibbansa yoon qabaatini isiin ayyama siitiin ani taraati yallee gartee jaartii ta'e taaniif kannee jira ahla wasaala yoo jetteen irrumaa fudhachu chaansiidha tuni jaarsa hadiisa irra qara egaa hadiisa masiifnu kan irra qara akka soowdaan gartee aayishaa dabarsite kan akkanaa jiittiin
jettani biyyittillee dubbatillee sheekotima biyyaa kanniini yoo dubbatanii jedhanillee lakki kana abaarsa rabbiiti irra jira maleeyka rabbi abaara bulchan akka madiisa kana nama qaraata jettee baay'ee nama orbiite beettanii. Alaas gaattinii isii gaa kalaas maal goonore nama dide haaruma bira buluuga isiin taatuun fedhu eegi jirti duuba kam taatiga. Haayi. Kunna yoo dibbeetiin ofirraa wanna jette garuu hin maase tolti kunnaan diduun dandeenye. Maayet. Yoo inni irraa hin qeeballee hundaa yoo dibbee jettee hin maase toofti jaartiin tun. Yoo isin irraa maal jettee meera deebi'e. Yoo inni irraa qeeballee dhuga jedhee inni irraa hin dhaabanne hundaan diduu hin dandeetti hundaan dibbee yoo barriitti cufattee isin jettee hin maase toofti jaartiin. Maslahumaa gaarii kan wasulhu khayri jeem rabbiin sulhuma oofuu qabdi humnaan. Aboo dhaabbadhu jiinka irraa dhaabbadhu jiinfirra eega isin gartee. Achii gartee umriin isichi deemtee gartee waan kana hin danda'u kalaas hin barbaadu isin jettee irrumaa dhaabbachu wanni biraan jirtu. Wanni biraan jirtu. Yoo dhaabbachuu deebi bakka homaa hin maashitooftiitti waan jedhan. Dhuma gorsaa isin inshaallah yoo yootti dhiisi. Inshaallah. Dhabbi haa tolchu hayyee. Amalee deebiitiin mee gaafiin akkati salaasa jalaa irra yoo dhaabbataani. Salaata janaazaa kun yoo irra dhaabataniitiin jedhani akkamitti irra salaatan? Salaata janaazaa wayita irra salaatan takbiirta afur irra jaanii Allahu Akbarii duraa Faatihaa keessa qaraan Allahu Akbarii lamadaa salawaata rasuula irratti buusan Allahu Akbarii sadaffaadhaa meeytaadhaaf raamata kadhatan Allahu Akbarii afraffaadhaa Allahu Akbar jedhee assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu khalaas. Akkas jazaakallah. Allah akubari afaafa booda hubaan karaanii. Hubaan karaan. Amma deebeetiin bootaan imaamni dhaabbatu eessa? Bootaan imaamni dhaabbatu gaafii bareeddu. Bootaan imaamni dhaabbatu yoo dhiiratee mataa meeshaa kana ciibsaniiti bikka mataa bira kana dhaabbata imaamni. Meeshaa kana if dura ciibsee mataa biraan dhaabbatee salaata. Mataa dhiira yoo ta'e jechuudha. Dubartii yoo taate. Gara taa'aa isii kana hadiisaa dhufe taa'aa isii irra walakkaa irra akkasitti dhaabbatee irra salaata dubartii yoo taate wani garii waan jaan waan gartee taa'aa isii kanaan akkana yayyattuufi gartee shari'aan akkas jettee wanti akkasii hin jiru filoosoofiin akkasii hin jirtu shari'aan jettee dubartii yoo taate taa'aa bira akkasitti dhaabbadhaati Allaahu Akbar irra jaa dhiira yoo ta'e gara mataa kana kalaas akkas. Illaan himan sun adaa hin jiru dirri gala mataatiin boona minaaminoonni jedhan sun hin jiru. Illaan gartee olii gadi oofan san hin jirtu. Dhiira maaliif gartee mataarra dhaabbate waan gartee mataan inni illee boonuuf dubartiillee waan taa'aa isii kanaaf boontu walitee kana godhattuuf jaan wanni akkasii hin jiru hadiisatti waan agarre hin qabnu. Amma yoo bitaarra ciibsanii fakkeenyaaf kun qibla yoo cidheeban bitaarra achi gara galchanii ciibsaniiti moo mirgara ciibsaniiti moo garamitti meeshaa gizee qabrii kaayan baanta moo gizee kan baanta. Gizee irra dhaabatan kana kunoo gizee irra salaataaran kana. Garam gara galchaniittiin ciibsanii mirgara ciibsaniiti moo bitaarra ciibsaniiti. Jechuun gaa gara mirgaatti kanatti ciibsitee tuma kana ciibsitee mataarra dhaabbattee irra salaataa jechuudha. Mirgara ciibsee jecha. Gaafii biraa takkaatti dabaladhu gabaabduudha. Ayyee. Namni tokko fakkeenyaaf asiin dura waa namatti yoo sadaqee jedhe sadaqaa san amma deebi'ee tureetiin turiinsa keessa amma lakkii barbaade sadaqatti sannaa kenne yoo jedhe kennuu qabamuu abbichi kun akkam godha dura ammoo. Meera deebi dhaabu. Sii deebisa. Meera deebi irra deebi suuta adda baasime. Sadaqatti namtichi dura hiriyummaa walii kenne beektanii. Akka sadaqaatti moo akka kannaa kanneef sadaqaa? Jechuun gargaarsuma kun hiriyummaa namni walumaatti ture haa ta'u keessa walumaatti ture tumaani nama kana jalaa waa baate fakkeenya moobaayilaa jennu jechuuma jira haa ta'utu gaariidha. Haa moobaayiluma akka giiftii kanneef kannaa kanneef. Moobaayilii tun jalaa baddee jennaani moobaayila biraa diinaara 40 kuweeti diinaara 40 bitee kenneef. Bitee kanneef hayyee kanneef. Icha kana jala taa. Amma deebee gaaf kaan ammoo inaasaa dhagee akka ta'e jiraa jedhee dubbataa dhagee jennaanii lakki moobaayilii ta'e gaasaa jiraatte birrii teessii deebisaa jedheen. Moobaayilii tiyyanaa deebisiyeeni?
دوبو مكهاسة ودقي يوم أنا رجيبه كا دوبو مكهاسة ودقي أتكنا جزاته في جرام وير بيته في جرام رجيه ناني أكو يك شرطة كان تسا أسا جرات من بيرد عن تسي ده بيشاهو جناني لكي أني هذا بيندوب بني جدي كاتي وام برا ساناني أجبار كسي ده بيشاهو جناني ربي صدارو يري بوه وام برا ساناني تريز نرجيبه دوغاما وانجرو واني صدقة أبيت gifti khanna khanna ta nagarte rasulullah sallallahu alaihi wasallam alai wanje namni to ko wanta khanna na ma khanne yo irade bi akana ma qisa garte akise irade bi udi thakana ji yo sadaqata temmo ya ayu ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal azaji rabbi subhanahu wa taala sadaqa yo date namagari wanjo abu bakr khiyas ana mobile bi te khanne fi namo biratta so sigode ma fakenya sigode mobile dollar dibbe bi te sigan hay khiya kana mbeta ni sa makasa kha khaina gafa kha mobile dollar di babi te tkhanna sa umaja bi kayut akaram ti jigar te gafa kha mbeta re ek ale ti na nya chi se gurba to konya chi se re ek ale gurba re ek ale nya chi se kana gize saibani sa bi ratta so wo ma re mbeta ni ali ma re san khaina gafa kha re ek ale nya chi se umaja guyure u makale tana so awon abo jen re u matara du bachano lini amba boda faka khiya nan kasini ho do re ye kanne akasiatin len موبايل نراهو ده جو ديم تا تسنتا دكارا توني مو خنا ده خنا نمني نمرة ديبي أكرم حق إسارة ديبيت تنافو انتو مره بي تنيره انتو مره دو بغا غافي سدي والد داب ديبر نمني برا ايجا جو جرا اي غافي انتو مره تو اي غافي انتو مره جو تنجر تو اي تو مره بي baka ega dubata jira te ho nani lati jere ni boye nani ni se amma debe kalati ma anu magafa debe ka tasi ni basu fi kalati na mana kan sinje amma e boda ra kalati ma anu magafa te wanti sambar te naken kuna anjere akami tigaf dura ho sinje de jennam boite riya ya kan tille nai mate kuno akala na gora jira hinne akami ta maken ni jetta jere ni me sana yume amma ashi ta jere akadi ti jira ati ona kan sinje kan ni fira kan ni خني في دولار وني ريالا دينارا فرتمي مي يخا الموبايل كان موبايلي مي مالك مساسا كان في دينارا فرتمن ايه اكل اوسو بالك افين تاني اكو عين دي دي بيغا غير مخنا تو بكانا ارتي باي يجي دي بتني بكاني كا غير ما ملي وان برا غير ما فرا ده في غنت ده في غنيف ايش خلاص ان شاء الله ربنا يرضى عليك جزاك الله كما تبي جزا بكا yalla gavi afuri gavi sadi ol gavi chunjirt yalla fa faduma chechi gidebra no yalla mbadina gajala rafini hafi wa isni gamadatu ri amu ilano yalla batani durtani bara bara na hanaba era gamal inshallah mbadu ye mbadu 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 ishi ishi aya charrana mabirati kandina assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كم شيء كنا فيها وجنين فيا الحمد لله لقامي نقا والله بقيت جيت انقا مقالي بسمين جاي رمضان اسبق بافني جسبق جيت ما تجيت آمين آمين ايوه اللهم انو ان شاء الله قافي وايكا با آيا وبولي تيتي يتاك الدورة هيرمتي جارسة سمتي ايه هيرمتي جارسة هيك جارسة جتشو hadura herumte chun karama serati herumte dura yani halalu ma fude haya ni khawri de fi fu ayye wato da bani waggafu e gani wal galakisan galakisan de bice mo sanwara galakifte sanata galakifte odoji an gahin oswan dorgu yani ani barbusketa kana zin de ma isini ibda haga dumuje ta ibda samale ibda san difteti herumte khabiram ودو ادى فاتي جيت خوجي رابوته لما تجي يرسى برابرات كوتيرم اه يا رجيفدو اكوما جارسي دراي ختي على طول هرمته على طول هرمته وي يتقال فان داب خطا خطا دغونغورا غودا اه يا ايه اما مو وريسي لي هني ديم جوتا نبوليتي وليلي ندال ني فونو امنا ورصداتي وراجي damate asikati ko amma abba rafiyalle obolenjati tipude isa walitu bata wanti ku tawanjina an itena nje wanzam bintu lulle hin dakqabti adille wal manjana jentani gurballe fuude te gurbas dimde gurba fu sifte haya migen kunin tawenen hin taha hin taya sheikh gafa